Egaa haasawni mana haasawaa tokko tokko barattoonni fayyadaa eegala jedheeti. Egaa dursa ani Abrash Kebbaan Qaasim Jaamaa asuma jiraataa godina Siyaanaa Gollichaa magaalaa Harooti. Egaa amma guyyaarraa kana dhimma mana barumsa maqaa goota jabaa maqaa goota Oromoo goonni sabaatiin mogga'ee mana barumsa guutaa maawaas akkuma argitan Jamaa Roobalee Daadii maqaa qabsoo guutaa maawaas jedhamu maqaa kan beekamu mana barumsaa kanatti argamna. Manni barumsaa kun kanarratti mari'achuudhaaf yeroo kana waayilaan keenya kan dhufan jiran Abbo Adnaan fa'aa Caancorraa ka'anii kan nutti dhufan jira akkasuma daldalaan keenya illee kan dhufe jira Abbo Abdoo Hussein fa'aa dabalatee kana caalaamee dura dhuma dhimma rakkoo isaa manni barumsaa kun maal fakkaata mana barumsa sadarkaa isaa eeggate moo mana barumsa haayiskuulii fakkaata moo hin fakkaatu kan jedhu irratti waan tokko tokko haasa'uudhaaf kan dhufne haasa'uu qofa osoo hin ta'in immoo rakkoon isaa akkamitti furama rakkoo mana barumsaa kana akkamitti rakkoo isaa furuu dandeenya mootummaa qofa namoota sadarkaa dhuunfaatti illee hirmaachuu qabna akkasuma mootummaa maal kallattii waajjiraalee barnootaatiin maal yoo himne maal yoo goone furamuu danda'a akkasuma sadarkaa nama dhuunfaatti maal yoo goone jenneetti gartee kanarratti karoorfanneeti haasa'uu kan dhufne yeroo itti aanu barsiisota illee kan dubbifnu ta'a asumaan immoo manni kun abbaa qabaa durataa qabaa durataan kun rakkoo isaa caalaa muru keessa beekaa kitaaba qaba moo kompiitara qaba teessoo qaba maal qaba manni barumsaa kun immoo mana barumsaa haayiskuulii fakkaatu kan hin fakkaanne kan jiru irratti sarkaan immoo biiroo barnootatu deeggaruu didemoo kantiibaa magaalaa keenyatu deeggaruu didemoo namoota dhuunfattu daldalaa magaalaa kanatu deeggaruu didemoo sababa maqaa kanaatiin maqaa yeroo baay'ee maqaa qabsaa'otaa waan jedhamu kuni nama kennaan galu qabsoo jedhan dhukaasuu fa'aa ta'uu danda'a. Yookaan huura bosona seentee dhukaasuu fa'aa akkasitti karaa cufu akkasii kan hubatu jechuudha. Qabsoon isa dura isa dursi qabsoon cimaan fakkeenya mana barumsaa dhabu qabsoodha kan itti amanu. Mana barumsaa kwaalitii sadarkaa eeggate barattoota ajaa'ibsiisaa baasuu danda'u tokko kwaalitii isaaf barbaachisu seeftii isaa barbaachisu guutuun akka qabsootti hiitaman jechuudha. Kanarra dabaree immoo dhuguma isaan immoo wanta irra nu geenye kanaaf Oromoon akka irra aangoo qabatee sadarkaa bal'aarra ture hin turre warra kanaaf bu'uura nuuf haye maqaa qabsaa'ota kanaatiin manni barumsaa dhaabame immoo yoo sadarkaa mana barumsaa mana dhuunfaa tokko gadi ta'ee fokkatee ka girifii tokko hin qabne ka kitaaba hin qabne ka ifaa hin qabne kan bishaan hin qabne maal kan qabne jechuudha yoo ta'u waan baay'ee namatti dhagahamuudha egaa yaada dhuunfaa kootii irma deebi'ee kan ibsuudha dursa barsiisaa eenyu isin jedhan barsiisaa Abdii Ismaa'eel jedhama. Durataa mana barumsa kanaati jechuudha. Manni kun bara 2011 hirmaannaa hawaasaatiin ijaarame. Kuma gartanii daree jahan kana qofatti baruu barsiisuu gaggeessaa jirra jechuudha. Manni kun mana barumsa sadarkaa lammaffaati. Ulaagaan isaaf guutame tokkollee hin jiru. Mana barumsa gaaddisa jalatti baratamu jechuun ni danda'ama. Dallaan qabu, mana kitaabaan qabu, kompiitarri silaa ijoolleen laaboraatooriidhaan barachuudhaaf maltu sababa kompiitaraa, sababa ifaa, sababa bishaanii waggaa 7 oliif mana kana keessatti rakkoo keessatti barsiisaa jirra. Kan ammoo qaamni dhimmi ilaalu hedduutti gara sooshaal miidiyaatiinis iyyachaa turre maxxansaa turre. Deebiin nu deebi'ee baay'ee hin jiru jechuudha. Gara biiroo barnootaatiinis manneen barnootaa mana barnootaa kana caalaa fooyyee qaban yeroo isaan itti diiganii ijaarantu nutti mul'ata. Kanaaf si wanti kun nuti nama gara oliiti nama waa'ee rakkoo isaa kana lallabu dhabuu keenyatu kana fide malee islaamanni kun maqaa guddaa kanaan ijaarame hagan turu ture jechuudha. Kanaaf warroonni akka manni kun jijjiiramuuf fageenya irra ta'aniitiin namni deeggaraatu kan piriintara tokko amma nama dhuunfaatitu nu witi. Yesara. Namichi suni Awustiraaliyaa jiraata. Muhammad Hussein Bookaa jedhama. Dhuunfaadhaan sababa nuti sooshaal miidiyaa irratti maxxansineef teessoo 20 fi piriintara tokko nu witi jechuudha. Nama galataati. Rabbi guddaa isaa kennu nama lamni yaadu jechuudha. Jiraata Siree Beekoo dhaloonni isaati. Dhalata Siree Beekoo aanaa Gololchaa ganda Siree Beekooti jechuudha. Kanarraa kan hafe tattaaffii bulchiinsi aanaadhaan deebi'eetiin nu gaafatuun deebi'eetti dhiyeenyaan nu lallaalaa ture. Beenyaan kun bara darbee kafalame. Miliyoona 2.5 kafalame.
akka lafti kun isin beenyaan kun kaffalamuuf bulchiinsa aanaa sababa isin gahee qaba jechuudha. Gahee guddaa taphate. Sanirraa kan hafe faawundeeshiniidhaan waa garaagaraa inni ijoo adda addaa ni dubbisna jedhanii yeroo garaagaraatitti Finfinnee, Adaamaa, Haramaa kanas deemaa turanii bu'aa isaa haga silaa ijatti nagarree jiru. Bu'aa isaa kun wanti kun maaliif harkifate jenneeti yoo gaafannus ittuma deemaa jirraa hojiidhatu biisii nu godhee waan jedhurraa kan hafe haaluma kanaan rarraanii hafne nuti immoo ijoolleen keenyas keessatti miidhaa guddaarra jiru. Barnoota laabiidhaan barachuu qaban guyyaa tokko kompiitara harkaan tuuteen beektu ijoolleen mana sadarkaa lammaffaa guutamaa hawaasni jechuudha. Guyyaa tokko kompiitara harkaan tuuteen beektu kompiitara ijatti ilaalteen beektu sababa kanaan amma si'a 3 barattoota yuunivarsiitii geessinee qorre bara 2 ittiin milkoofnee jira waggaa tokko mootu barataan sababa faasiliitii kanaatiin nu jalaa kan kufe. Sababa faasiliitiitiin barataan keenya kan nu jalaa kufe. Akkana keessa jirraa qaamni dhimma ilaalu mootu namni rakkoo kana hin beeknes hin jiru. Baga dhuftanii baga nu laaltanii jechuun barbaadaa jechuudha. Kompiitara manni kitaabaa hin jiru, kutaan laaboraatoorii hin jiru, meeshaan laaboraatoorii hin jiru, keemikaalli hin jiru. Kana hunda keessatti rakkoo kana hunda dandamannee rakkoodhaan wal barree jirra jechuudha. Waajjirri bulchiinsa magaalaatis asitti akka nu dubbisee hin beeknu. Haga mana kana asirratti dhaabanii ala namni dhufee asitti nu dubbisee laaleetiin maal rakkatan nu jiru dhabne barsiisota keenyaa fi barataa wajjin ufnee kaa'aa jirra. Ishimee wanta akka bishaanii ifaa kana hoo kana ulaagaa guutate namni lafti kun gammoojjaadha ol aanatu jira barataa fi barsiisanuu dheebochuu akkas jira yookaan immoo hurkee humnaa ol ta'e qaama dhiqachuu barbaachisuun jira lafti kun baay'ee waqtii bonaati bishaan isin galeera bishaan qabdu ifaa hoo qabdu. Bishaan isin qabnu sababa bishaaniitiin barsiisan keenya yeroo dareedhaa ba'e chookii adii kanaan asii ka'ee magaalatti mana ofiitti dhiqata. Gara biraatii barataan keenya sa'aatii 4 uleedhaan as keessatti dhorkina. Sababa dheebuurraa kan ta'e. Sa'aatii 4 lafti waan ho'uuf sa'aatii 4 booda ni galla jetti ijoolleen. Hin galtanii lakkii rakkuma hamaa kana keessattis barnoota baratan malee yuunivarsiitii jooyin gochuu hin dandeessanii ni miidhamtuu jennee dheebuu fi ho'a hamaa kana keessatti ijoollee tursiifneetum sa'aatii manni barnootaa itti gaddisutti gaddisaa jira. Garuu mootu sa'aatii 4 booda barataan waan dhageeffatu hin qabu. Innuma tura malee waan baay'ee dhageeffatus hin qabu. Sababa ho'arraa sababa dheebuutirraa kan ka'e kanaa jechuudha. Inni biraan mootu sababa ifaa yoo gaafannu ifaan achitti isiniif galuun rakkoodhaa. Tiraansfoormarri qaaliidhaa. Waan hojjetu deebiinuuf deebi'e jechuudha. Qaalii ta'us sila namni abdii namatti horaa isiniif galchinallee osoo namaan jedhe sila waan bareedaadha. Falli isaa maal ta'a jennaan federaalarraa soolaara maal jedhanii soolaarri sunis nu biran geenya. Soolaarri maqaa guutamaa hawaasni isiniif kennamee jedhanii aanarraa nu bilbilanii ji'a 4 dura. Amma dhufaa mana qopheessaa maaliif jedhamee ture. Wanni nu bira ga'ee hin jiru jechuudha sunillee achumaan hafee jechuudha. Kanaaf dhimma ifaatii fi dhimma bishaanii manni kun guutumatti bu'uurarraa ijaarsa barbaada. Bu'uurarraa ijaarsa barbaada. Yoo hin ijaaramne taate nuti gaaddisuma jirra jechuudha waggaa 7. Waggaa 7 gaaddisumatti barsiisaa jirra kan jedhu. Ayyee kanarratti barsiisa maqaa namoota kanaan dhaabbanni maqaa guutamaa hawaasa faawundeeshinii kan dhaabbatanii ni jira. Waggaa 7 kana dura gaafama inni barataa fi ijaaramuudha. Faawundeeshinii kun maal isin deeggaraa jira? Maal haalli itti fufsiisu? Maal akka irra jajjabaatu dhaabbatanii fakkaammoo deeggarsiin isin deeggaraa jiru kana gaara akka itti fufsiisu? Faawundeeshiniidhaaf itti galata guddaa qaba. Ijoolleen keenya ijoollee maatii harka qalleeyyii irraa asitti baratanii waggaa 3-4 oliif ijoollee naannoo ijoollee 60 wayii
daftaraa fi qalama guutuu danda'anii asitti raabsaa turanii galata guddaa qabnaa jechuudha. Bu'aa faawundeeshiniiti. Piriintara dabalatee teessoon walitti hidhaa gara 20 kan nu gargaarame bu'aa faawundeeshiniiti. Faawundeeshiniin guyyarra humna dhaban malee osoo humna itti godhanii cinaa dhaabbatanii faawundeeshinii sun mana kana jijjiiruu ni danda'a. Haa ta'uuti yeroo baay'ee isaantu nu bira dhaabbata. Isaantu rakkoo keenya maalirra jirtan jechuun kan nu gaafatu. Isaanii naannoo daftara 600 oliiti isaan asitti fidanii kan ijoolleedhaaf raabsaa turan jechuudha. Waan gaariidha. Akka haaluma saniin daftararraa gara ijaarsaatitti akka isaan ce'anii nu deeggaran meeshaalee barnootaa kanneen akka kompiitaraa kanneen akka meeshaalee ijaarsaawwan adda addaa kana akka nu deeggaran piriintara maashina baay'ee isaan qabnu ijoollee kana piriintara xiqqoo bu'aa isaaniitiin nuuf kennamte sanii qormaata kennaa jirra. Isiisan halkan guutuu bira bulle gaafama qormaata baay'isanii gara halkan 3-4 qormaata sana piriinti godhaa bulle. Silaama baay'ee soosoo taate waan daqiiqaa shanitti xumuramu nuti immoo halkan guutuu bira taa'aa bulla waan ta'eef ijaarsaawwan adda addaa kana kanaaf faawundeeshiniin wanti quubsaarra jira waan bareedaadha. Mana kanatti dhiyeenyaan hordofaa jira. Garnumaan faawundeeshiniin kun akka guddatee jabaateetiin websaayitii isaa maqaan maal akka jedhu asirratti ibsaa fuulli telegiraamii isaa fuulli FB isaa maal akka jedhu hordoftoonni keenya namoota hedduutu nu arga waan ta'eef asumaan sirriitti ibsime. Dhaabbata faawundeeshinii guutuu jedhu kana Austraaliyaatti amma akka hooggantu warra alaa keessaa intala obsaa bituu bitama hawaasi asumaan immoo faawundeeshinii kan jedhan akka nu dhaabbattanii deeggarsa waggaa waggaadhaan ijoollee akka qalleeyyii daftara ta'e meeshaalee gargaaraa jira. Kan caala akka jabaaatti fufu immoo deeggarsi keessan hedduu akka nu barbaachisaa maqaateenis barataanis hawaasnis kan mootummaa illee akkasuma ijoolleen keenya dhalattootni keessattuu aanaa kana akka faawundeeshinii kan dhaabbatanii waan hojjetanii beekumsaan deeggaranii akka nu kunsitanii hojii sanaa kan hojjetanii akka mana barumsaa kun galma gahu akka nu gootanii mee barsa gaaffii tokko isin qaba. Amma nuti kaayyoon keenya dhuunfaadhaan illee ta'e mana barumsaa kana sila mana barumsaa sadarkaa kana ga'e mootummaan sila qaamni aangoo qabu manni barumsaa itti gaafatamaa waajjira barnoota aanaa kana halkanii guyyaa sa'a 24 ifaajee baajata qabu dhangalaasee kan dhabe immoo hawaasa itti kadhatee kan dandame kan immoo humna isaatii ol ta'e sadarkaa godinatti Oromiyaatti deemeetiin falmisiisee mana barumsaa kana mana barumsaa goota fakkaatu akka hundeessuudha kaayyoon keenya tokkoffaan. Duula miidiyaa torbee kanaaf duula miidiyaa galii sassaabu kan jedhu banuu kenna nuti dhuunfaa keenyatti. Kana duula miidiyaa wajjennu eebaluun balleessa eebaluun kana godhaa miti. Kan jedhu manni barumsaa kun galii xiqqoo nuti qabnu irraa sassaabamee ijaaramuu qabaadha. Isin akka mana barumsaatti akkaawuntii mataa keessanii kan qophaa'e qabdanii. Manni barumsaa kan galii irra sassaabuudhaaf amma miskiinota gargaaru akkaawuntii dhuunfaa keenya irratti gargaaru irraa fuuna turre. Kan ammoo waan guddaa ittiin hojjechuuf karoora keenya yoo rabbiin jedhe namni garaa nu laafee mana barumsaa kana namni seenaa nama kanaa beeku seenaan biyya kana keessatti seenaan qabsaa'ota eegumtuu dubbatama ilmallee maqaa qabsaa'aatti baasuun ni jaalata mana barumsaa bu'uuraalee maqaa qabsaa'aatti baasuun jaalata namni kenna garuu kunuunsa irratti hin jiru kana nama garra kanarraa arguu dandeenya namni kun gololchaaf miti kan qabsaa'e Oromoodhaaf ifa har'a jiru akka Oromoo muummicha ministeeraa ta'ee sadarkaan akkatti gadi dagaagee afaan hojii ta'ee mataa ol qabannee akka deemuuf turan sila har'a Oromoon guutuun maqaa qabsaa'aa waan fakkaatu hundeessu ture waan imimmaan nama bochisu mana barumsaa kana keessatti mul'atu jaalladhu jechuudha. Kanaaf nuti yoo qaamni tokko dirqisiisuu danda'uudha qabna nuti akka hawaasni kamuu jechuudha kan waa'ee goota kanaa beektan mana barumsaa kana hanga keessa bareedu nuti alallee ganaa isin viidiyoo isinii fuuna mana goojjoo nama dhuunfaa takkan fakkaatu namuu bakka geetanii sheer gootanii qaama dhimmi ilaallatu akka sadarkaa mana federaalatti jechuudha. Akka qaamni ilaallatu argee waan kana irratti godhu fuulleeffachuudha. Kan biraa sana dabaree nuti gara mootummaa qofaatti achi dhiibuuf miti. Kiisha keenya seenuudha karoora keenya. Kiisha keenya seennee ijoollee keenya kan biyya alaa jirtu biyya Suudi Arabiyaa ta'e, biyya ardiilee Awurooppaa ta'e, ardiilee Ishaa ta'e, Ameerikaa ta'e
akkaawuntii mataa manuusaa kanaatiin qoran qopheeffannee isa kanaan maxxanfannee jechuudha. Nuti illee ofirraa eegalla. Nuti har'a ilmaan baay'ee guddifachaa jireenya qaalee keessa tattaafachaa hiyyeessadus gargaaraa jirra. Nuti kiishii keenya seennee yoo kuma takka dandeenye, kuma lama dandeenye, kudhan dandeenye. Wal amansiisnee jechuudha. Obbo Abdoo Hussein fa'aa dabalatee daldaluu kan wal dubbifne waan humni keenya danda'e gargaarree nama ofii salaatatu nama salaachisa. Maanusaa kanaaf kana kennaa jennee risiitii keenya maxxansinee achiin eegaluu qaba jedhe takka dhuunfaa keessatti kan inni karoorfadhe. Ana akkuma kudha yoo kenne inni yoo dhugaa rabbi. Daldala magaalaa kanaaf kuma kudhan osoo kenne seenaa dabartanna malee inni yoomiyyummaan sana mudatu hin jiru kuma dhibbaan baasaa jira waan ta'eef. Kanaaf akkaawuntii mataa keessanii kan qopheeffatan asumaan osoo ibsa gootanii nuti barreeffama illee boodeen fudhannaa kanallee iddoo isa gootanii isin barbaade. Manni barumsaa tokko dhaabbachuudhaaf akkaawuntiin ulaagaa isa jalqabaati. Akkaawuntii mana barumsaa ni qabna. Akkaawuntii baankii siiqqeetii kan baankii daldalaatis ni jira jechuudha. Isaan keessaa kan isin barbaadan isin kennina. Akkaawuntiin ni jira jechuun barbaada. Asumaan immoo gama waajjira barnootaatiin maal waan jedhu sana waajjira barnootaa erga dura sochii gaariitu ture. Sagaleen jiranis. Sochii gaariidhatu. Sochiin yeroo waggaa sadiin dura yeroo Idris waajjira barnootaatti irra hoogganaa ture sanitti deddeebi'anii dhalattoota biyyaa inni ijoo adda addaa dubbisuudhaaf baay'ee deemaa turani. Wanti sun deebi'eetiin immoo ni qabbanaa'ee jechuudha kanarratti. Akkas akka nu jalaan taane ganna kana keessa amma wantoota fooyyeffachuu qabdan jedhaniitiin hojii gurguddaa karoorri nuti gabbootu jira jechuudha. Tokko dallaa kan amma dargaggoo magaalaa kanaattiin xiqqoon numa danda'ama. Adda baheetiin dallaan kun hin dalleeffamne jechuudha. Taanzaaniyaan nu marsee jira jechuudha. Taanzaaniyaadhaan marfamne jira as keessatti sababa dallaa dhabuutiin. Waardiyyoonni keenya rakkachaa jiran asiin horii namaa baasuu asiin meeshaa as keessa jiru eegu baay'ee rakkatanii jiran jechuudha as keessatti. Inni biraa immoo manni kitaaba. Kitaabilee wabii yoo dubbiste malee ijoolleen galma gahuu hin dandeessu. Manni kitaabaa ijaaramuu qaba. Tattaman ganna kana keessa ijaaramuu qaba nu jedhame. Innumti kunuummaas kitaabni bitamuu qaba. Kompiitarri ijoolleen kun ittiin barattu bitamuu qaba. Manni barumsaa kun fageenya irra jira jedhaniitiin asitti qormaatan qoran. Akkuma ijoollee Finfinnee akkuma ijoollee Adaamaa jirtutti yuunivarsiitii deemtee qoramte waan ta'eef faasiliitii yoo hin guutamiin ijoollee keenya dabarsuu irratti baay'ee rakkachaa jirra jechuudha. Yuunivarsiitii jooyin gochuu irratti tattaaffii barsiisota keenyaatii fi barataa keenyaatiin waanuma dareetti barsiifnu waanuma barsiisaan tiitooriyaalii haamee barsiisu ijoolleen gara yuunivarsiitiidhaatti makamaatiin jirti. Manni kun gaaddisatti barachaa jira. Hawaasni duraan as keessatti hundeessalleen deebi'eetiin mana barumsa sadarkaa lammaffaa mootummaa ijaara jechuudha. Namni birriita kan gargaaru hin jiru. Mee dhiifamaa sabaa namni hedduutu illee jira. Barsiisonni illee hedduu jira. Barattoonni hedduu jira. Ittiin deebi'a. Siyaasa kurbaabsotuma hawaasoo barbaade dhiifama naa gootanii. Egaa rakkoon mana barumsa kana rakkoo ulfaataadha. Bishaan hin qabu, ifaan qabu. Rakkoo mana barumsaa kanaa qofaa miti. Rakkoon mana barumsa kana rakkoo magaalaa kana fakkaata. Magaalaan Haroo magaalaa guyyaa tokkotti magaalaa xiqqoo taatu malee magaalaa guyyaatti horiin 40 konkolaataa 40 ol irraa ba'udha. Konkolaattonni 40 kun horiin tokko dachaadha kan qaraxamu. Galii olaanaa galchiti. Haa ta'uti sababni mana barumsaa kun ifaa dhabeen bishaan dhabeen waan magaalaan kun ifaa bishaan hin qabneef jechuudha. Magaalaan kun parsantaa 50 qofa waan dhuura san qofa bishaan ifaan jira. Kanaaf manni barumsaa kun tokkoffaa nu qaanessa akka biyyatti jechuudha. Akka biyyatti nu qaanessa otoo qaamni wayii mana barumsaa kanneen laala jedhu salphumatti viidiyoo kana nama salphatti ilaaluu danda'a. Sababa suuraalee masgiida waraabaa ture nama biyya arabaa irraa kaanee itti daajjata. Akkasumatti viidiyoo kana laalee namni lammii kana quuqamu, kan mana barumsaa kana quuqamu, kan seenaa qabsaa'aa kana quuqamu dhufuu danda'a. Osoo dhufee manni daandii qabu mana barumsaa kun. Daandii ittiin dhufa motorri akkaataan itti dhufne hin du'amuun jiraadha. Jendaa akka waan shaadaa qabattee achi kaasuu ka'uu fakkaata jechuudha. Gabamatti ibsee qaba. Kana jechuun manni magaalaa nama kana galii amma kana qabdu. Mee dhuunfaa keenyaa miti. Akkamitti mana barumsaa kanaaf daandii bareedaa kubiristoonii qabu, kadiishii qabu. Barsoonni keenya osoo daandii kun kubiristoonii qabaate eenyumaanuu nageessoo jedhan fiiganii dhufuu danda'a. Qaamni dhufullee konkolaataan fiigaa dhufa. Kanallee asumaan mana barumsaa kun waamuma hin qabu hin jiru jechuudha. Daandii hin qabu, ifaa hin qabu, bishaan hin qabu, girfii hin qabu.
kana immoo carraa bal'aa isiniif kennee jirame Abduu Hussein illee Adaan illee Barsoon illee madduutu nu eeggata rakkoo Musaa kanarratti waa xiqqoo Abduu illee jalqaba irraamee keessa beektaa Musaa kana akka hundeessine akkaataa itti sifaadha amma gaafsan na caalayyuu warri 500 gaaddisa odaa jalatti taa'ee ana faaroo warri fuudhee adda duree ta'eetiin ijoolleerra karaa irraa sassaabaa yeroo san seenaan namallee dagatamuu qabu Idris Gannaa seenaan isaanii yaadan nuti ammallee kan fedhe jaalachuu danda'a ilaalcha siyaasatiin ta'e nama dhuunfatiin ta'e Idris Gannaa nu jaalachuu danda'a jibbullee danda'a garuu waan iddoo ol aanaa isaa qaba waggaa muraasa bulchuu keessatti mana barumsaa kan isatti nu dhaabse jechuudha bu'uura nama kaa'e kantiibaa seena qabeessa jechuudha manni barumsaa guutamaa hawaasa yoom dhaabate yoon jedhamee gaafatame Idris Gannaatti jedhamuun isaa waan hafu miti kanaaf gaafa san irratti seenarraa ka'e akkamitti akka ijaarame amma immoo akkamitti rakkoo jiruuf illee waan tokko na caalayyuu beekaa keessa bahe. Manni barnootaa kana bulchiinsaana yookaan kantiibaan ammoo itti gaafatamaan biiroo barnootaa aanaa kanatti maal akka mee sila Abduu fi Ingilnee caataa kana ishee xiqqeetti deebi'a. Amma ani dhugaa dubbachuuf gaafa Idris eenyutu kan waajjira barnootaa gonaa ture san? Idris Jamal. Gaafa Idris Jamal jiru san itti dhiyeenyaan beekaa abdii guddaa daangaa hin qabne kun sooratan. Akkamitti Qaasim Roofaa dhufanii asitti illee walgahii kennee deemnee waajjira keessatti walgahii kennee turre. Waliin ta'uudhaan dhuunfaadhaan namoota bebbeekamoo aanan golochaa qaba. Aanan golochaa kun namoota bebbeekamoo hedduu qaba. Garuu gurmaa'insaa fi qindeessummaan bu'aa buusuu keessatti hagammaan argina. Abbootiin qabeenyaa abbootiin namoota baratan sarkaa piroofeesarummaa nama qabu gurguddaa hedduutu jira. Aanaa golochaa kana keessatti mana barumsa seena qabeessa ta'e NGO garagaraa fi ta'e wanni hojjetaman gammatti mul'anne ammallee isin eegaa jirra jechuudha. Gaafa san abdiin guddaan tokko ni horatame. Qaasim Roofaa illee namoota kana dhufne akka manni barumsaa kun diizaayinii addaatiin mana yaalaa of keessaa qabu. Akkasitti akka ijaaramutti akkaawuntiin hundi ajjuusan isaa hunda kennine qore akkaawuntiin hundi banamee ture. Achi keessa immoo obboleessa jamaa kan isaanii kan ta'e jamaa obboleessa jamaa robalee kan ta'e kan Sayid isaa wajjin hundi banamee ture. Abdiin guddaan nutti horame. Yeroo san immoo gaddeebi'ee ture waan keessa ta'an gurraa kaafame. Kanaaf tokkoffaa kantiibaan magaalaa Haroo irraa kaana asuma kaana manuma keenya yoo fi kennite ofii salaatti nama salaachifta. Kantiibaan magaalaa Haroo mana barumsaa kana osoo inni ol ka'ee kutannoodhaan ol ka'ee baajata qaburraa baajanni dirgoo gargaraatiif dhuma ba'a beekna jechuudha. Galiin isii olaanaadha magaalaa warraa olaanaadha jijjiirra manaatti irratti qarshii 50,000 sassaabamaa jira. Umureetiin baajanni kaasnaan qullaa ta'u nuti itti deebisa. Osoo mana barumsaa kana daree lamaan sadii kan nu ijaaru ta'e seenaan isa yaadata. Seenaa keessatti galmaa. Yaadannoo hawaasa Oromoo keessatti galmaa. Ammallee irruma deebinee kantiibaan magaalaa Haroollee sochii jabaa akka nu godhan guutuma isaanii hojjetaa isaanii dabalata sochii cimaa godhanii nurrallee sassaabaa haasnarrallee fuudhaa mana barumsaa kana mana barumsaa qabsaawaa fakkaatu kan haashuulii fakkaatu akka nu godhan akkasuma immoo obbo Qaasimii biroo dabalatee Ismaa'il waajjira barnootaa dhufaa hin jiru jechuun agarree takka waajjira barnootaa aanaa golchaan akka dhuunfaa gochii aangulleen qabu wanni irraa nabuusan hin jiru jechuudha. Hoogganaa waajjira barnoota aanaa golchaa guyyaa tokkollee amma turan dhufne ammarraa guyyaa irraa eegaa jirra. Lammii keenya nuti as kaatee akka mana barumsaa kanarratti waan dandeettuun dagootu baajata akka aanatti akka mana akka waggaa nama barumsaatti qabamurraa ta'ee odiyyannoodhaan nu fuuteef ta'ee dhuunfan nama nu gaafatu ta'ee boruurraa jammartee ijji ta'e nasi bira jirte naan Ismaa'il Waaqotii fi kaabineewwan aanaa kennaa hundi dabalatee caasifamni gargaraan jiran hundi isaanii sochii godhanis yeroo isaan bulchan keessatti manni barumsaa kun ni cufamaa sarkaa jedhamutti yaadamaa jira. Manni barumsaa kun girfiin qabu, haayiskuuliin fakkaatu, ifaan qabu, bishaaniin qabu, daandiin qabu, kompiitaran qabu, mana kitaabaan qabu ni cufama sarkaa jedhamu yaada seenaan akka isin hin banne. Isinillee sochii jabaa gootanii nuti wal qeequu fi miti wal arrabsuu fi miti faaliin kenna. Wal jabeessuudha waan ta'eef sochii cimaa gootanii sarkaa dhuunfattis sadarkaa mootummaatti illee akkasuma immoo faawundeeshinicha maqaa guutummaa hawaasni kan biiftuun hooganamu kan ammoo saraalatti hooganamu kanallee dhayxaniitiin jabeessuudhaan fuula TV isaallee isinii maxxansinaa fuula telegiraamii isaallee hawaasaaf hunda isaa isinii maxxansinaa jabeessitanii bira dhaabattanii sochoonee yuunuu agarsiifnee maalitti jirtanii jennee kallattii sadii nama barumsaa kana gadhaa warra tokkoffaa kallattii faawundeeshiniitiin namoonni haala jiran osoo sochii godhanii kallattii faawundeeshiniitiin akka gargaaran lammata immoo websaayitii mataa isaa qabachuu waan ta'eef jechuudha. Akkasuma immoo gara akkaawuntii mana barnootaatiin namni buusuu barbaadu akka deeggaru jira jechuudha. Akkaawuntii mataa barsan nutti himee jira. Lammaffaa immoo sarkaa dhuunfatuudhaan namni na amanu tokkoyyuu yoo natti fide tokkoon qabneetiin gara akkaawuntii kanatti finnee eessatti erga namni jedhuudhaan dhuunfaan itti gaafatan fudhannee
mana usaha kana ni gargaara namni nama mana qabachuu dhugaa namni nama gaafachuu danda'a akkaawuntii kana irratti urgaata akkaawuntiin kun isa dhugaa mana kan mana barumsaati hayyoon isa jiru kana barsoonni achi jiranillee dhiphinaa fi yaada hamaa mana usaatti kaafamanii jennee akka ka'umsa goone isa kana mana uffata gargaamu godhuudha asumaan yaada abduu sanii achiisuu qabna dirqama. Guyyaa lama sadii keessa waliin guyyaa lama sadii keessatti baankiin koree bu'uurota mantiranii fi mari'annee kan qophaa'ee jirachaa jiranillee abana murakkoo apporshanii taane akkaawuntii ifeesimita akkaawuntii baankiilee hundarraa ifeesimii kun akkasumas ijoolleen biyya arabaa jirtanis biyyoota ishee garaagaraa awurooppaa ameerikaa biyyoota hunda jiratan waliin taanee ijaarree maqaa goota kana beeksisanii inni goota kun ka dhuunfaa osoo hin ta'in hawaasa guutuu hawaasa gocha qofa kan ta'e osoo hin ta'in oromiyaa guutuuf biyyoota kan hundaaf qabsaa'ee akka waan kana galma iddoo nu jajjabeessanii ijoolleen hayyee abdoo qaabisa gaafadhee ture reefu ani amma jalqaba irraa yeroo taane mana barumsaa kana gaafa inni dhaabbatu irraa kaasee numa jechuun warri gaafa socho'aa ture. Asitti namoonni gaafa san akka malee sochii bareedaa geggeessaa turan obbo Maamad Amaanuu haa bulchaa ganda Boonyaa Kombee Idriis Gannaa maqaa jalqabumaayyuu maqaa guutamaa hawaasa jedhu kanas eeree kenne maawwanidha Idriisuma Gannaati. Gaafa kantiibaa turatu yuureef ibsitee jirta. Haala rakkoo bal'aa ta'e keessatti hawaasa dirqinee hedduu raffa'uudhaan barsiisonni kunillee namni gaafa san qofa qabannee jiranii. Wanni kun hangana gad dhaabate gaafa sanirraa kaasee jijjiiramta illee uumuu dhabuutti akka nama ilmoota akka biyya alaatii hin qabneetitti kana keessatti ijoollee kana wajjin asitti rakkatu jechuun akka hangoon koo nuti hunduu ardii irra hin jirreetitti hankalaalu baay'ee nama gaddisiisa. Asumaan warri biyya alaa jiranis biyya keessa jiranis liivii kana laalanii viidiyoo kenna kanaan gargaarsa guddaa godhanii rakkoolee jiru kana waliin akka furan ergaa dabarfachuun barbaada. Gama ifaa fi bishaan yoo mana barumsaan bulchuu waliin nu bulchisu hin jiru. Maaliif mana barumsaa jechuun bu'uura beekumsaati. Maal jechuudha? Barumsa jechuun jalqabumaayyuu maal jechuudha? Isa jedhu irraa yoo kaane tu serve azar bakka isa biraa gargaaruu dandeettu qofaati barumsa baratte ka jedhamtu nama baratte ka jedhamu. Nama baratetu immoo magaalaa akka bulchu taate wanni jechuun ni ulfaata dhugaadha. Humna magaalaa kanaatiin dadhabamuu danda'a. Isaaf immoo nuti iyyaa jirra har'arraa kaanee lafaa kaanee ni iyyina ammaas. Qophiidhaan murannee lafaa kaane. Waan danda'u har'arraa itti yaadee kantiibaa magaalaa kana horee isaa wajji mari'atee tokko bishaan galchuu qaba. Boordiin bishaanii birrii walitti qabatee wanni inni achiin taa'u hin jiru. Osoo ijoolleen asii dheebottu osoo barsiisan asii dheebottu osoo asii rakkatu achi hawaasni biraa bishaanitti taphachuun sirrii miti. Bu'uurri keenya eessa ta'uu qaba yoo jenne mana barumsaati. Mana barumsaa kana fuunee maqaa guddaa kana itti moggaafne fuunee bu'uura kana keessatti immoo rakkoo meeqaaf saaxilamee gisee inni taa'u hedduu nama gaddisiisa. Kanaaf kantiibaan kenna yoo nu dhagaan har'arraa qabanii dhiibbaa goona kana immoo homaa sodaa tokko malee bishaan akka nu galchan torbee kana keessa akka eegalamu yaada kana akka nurraa fudhatan jennaan isaanii warra bulchiinsa magaalaatiin kan ifaadha akka reefu barsiisan achi ibsanitti tiraansfoormarri qaaliidha maaliidha jedhanii jedhe barsiisaan waan godhuun qabu yoo jedhanillee fudhachuu danda'a hin fudhannu garuu nuti. Sadarkaa nama dhuunfattuu galfataa jiraa maaliif qaaliidha tiraansfoormarri qaalii miti. Mana barumsaa kanarra qaaliidha. Ijoollee kanarra qaaliidha. Qaalii miti. Manni barumsaa kun tiraansfoormara san ka hojjete isa. Saniif inni irra qaalii ta'uu hin danda'u. Sirrii. Kanas dhiibbaa goona. Dhiibbaa torbee kana keessaa ta'uu hin danda'u. Kan nu waa fudhatanii. Nuti kana yeroo jennu bishaan balbalatee nan nu galchallee hin jenne. Balbala ofii abbaan dhuunfaan galba. Mana barumsaa kanatti bishaan nu galee akka masgiida maali kajoo dhaabbata wanni kanaan
dhuunfaadha bishaan isaanii akka hin dhaabbanne ogeeyyiilleen kennumaa miti qixa sirriitiin akka itti nu qajeelchan isaan gama biraati gama ijaarmaa mana barumsaa ani gara biraatu hin deddeemu waajjira barnootaa maal ka jedhu illee hin deddeemu kallattii mana obbo Qaasimii birooti dhiibbaa godhuu danda'a waan ta'eef bulchiinsa aanaa waan ta'eef eenyumaayyuu aanaa kanarratti hoogganuu danda'a waan ta'eef har'arraa qabdee kabajamoo obbo Qaasimii biroo obbo Qaasimii biroo nama dhaga'ullee nama wanni kun akkana ittiin yaada jenni nama yaadullee beeyna waan ta'eef har'arraa eegalanii waan kanatti nu yaadanii baajanni qabamee manni barumsaa kun mootummaa keessaa bahee faawundeeshiniin gonkumaa hin dandeenye. Maali ijoollee teenatu isaa bulchiinsa mootummaa jala hin jirre moo nutu jala hin jirre mootummaan nu ijaaruu qaba. Har'arratti yaadamee haga godinaatitti haga Oromiyaatitti biiroo barnoota Oromiyaatitti dhiibbaa godhamee nu ijaaramuu qaba. Bulchiinsa aanati. Kanarratti bulchiinsa aanati kan inni jechuu barbaadu. Gama waajjira barnootaatiin akkuma reefu isinillee jettani waajjira barnoota takkaan agarreellee asii arguu barbaannaa jennaan. Jalqabu sumaayyoo arguu barbaannaa. Inni dhagee amma dhageenye. Eenyu akka ta'ellee amma dhageenye. Ismaa'eel Waaqoo jettanii isa hin beekaa ana waajjira barnoota isa ta'u amma dhageenye. Ammoo mana barumsa guutamaa hawaasitti si arguu barbaannaa jedhan maaliif yoo jettan mana barumsa guutamaa hawaasa manneen barnootaa aanaa gololchaa keessatti argaman keessaa tokko waan ta'eef. Kan inni hoogganus manneen barnoota aanaa gololchaa keessatti argaman waan ta'eef. Wayi machaaraa hooggana, wayi collee hooggana, gololchaa mi? Gololcha hooggana. Gololcha egaa hoogganee guyyaa takka asin dhaabannee hin laalle maaliif kutti jirareen bara waa hiikuu qabda. Yeroo hooggansa tokko jirtu waa hiikuu qabda. Wanni hiikame tokkichi illee hin jiru. Yeroo koreen mana barumsaa kana laaluudhaaf dhufee immoo silaa biiroon barnootaa kun abbaadha mana barumsaa. Abbaa beekee Ismaa'eel Waaqoo abbaa mana barumsaa kanaati. Qaasimii biroo immoo faantiitii fi koreen birallee jiga isaati. Si galtee yeroo immoo koreen biraa dhufee Ismaa'eel asii dhabu jiraa jedhama waan sajaabu immoo eessa jiraa jedhamee gaafatamu jira. Kanalleetu kunillee sirratuu qabaata. Sirratuu qabaata. Nu argamuu qabaatanii jennaan obbo Ismaa'eeliinis. Waan bal'aadha. Waan bal'aa kana immoo yeroo gabaabaa keessatti haasofnee xumuruulleen hin danda'amu. Haa ta'u wantoota ijoo irraa haasofnerraa hojiirratti hiikamuu qaba. Gama rakkoolee kitaabaa maali amaree qaamana keessaa kan jedhamu kana isallee immoo kaanee achi hin dhiimu. An reefullee jedhe amma waa'ee bishaanii achi hin dhiimu. Bulchiinsi magaalaa ammumatti eegaluu qaba. Har'aatu kun waan har'a eegaluu danda'u. Rakkoolee akkanaa tanoo biyya alaatu hin baafnu. Ammoo dhiibbaa godhuu jammarra. Numa hojjeta. Rakkoolee kan akka dallaa ammallee. Akka dallaa. Har'a bulchiinsi magaalaa haroo baay'ee har'a isaa ramadee baasee eegaluu jalqabuu nu kadhatu waan ta'eef. Birruma keenyaa bartaanillee nu godhuu dirqama qaba. Dirqama kunis. Akka mataa dhuunfaa mataa keenyattis waan danda'ameen akkaawunticha baname irratti sochii ni goonaa sochii ni goosifna. Barsiisota keenya immoo maal jechuu barbaade beeytee galatoomaa jechuun ni barbaade. As suura kana keessatti bukkee kana keessatti iddoo biraati biyya biraarraa dhuftanii ilmaan teenya mindaa sun mindaa jireenya namaatiif gaan taaneen keessatti as teettanii osoo hin fatiin osoo hin barbaadettanii dhiyeessin as teettanii barsiisuu keessanii hedduu nu galatoomaa jechuun ni fedha. Maaliif yoo jette eenyumaa olitti namni galatoomfatamuu qabu yeroo kamuu barsiisaadha. Barsiisaa jechuun obsa waa hedduu keessa tareeti piroofeesara doktora maal ka jennu kana hunda isaa ka oomishee lakkaa'e barsiisaadha. Kana keessatti immoo haala mijaan ta'in kana keessa warra as ta'anii ijoollee teenya tana wajjin nu rakkatanii barsiisanii hedduu galatoomaa jedhan. Galanni bichaan immoo kiishan seenuu jette Oromoo. Maal jechuun fedha ammas barsiisaa. Waan tokko isinis lafa utti jirtan, dhaarutti jirtan, dhaarii keessan kana keessatti immoo iflaaluu qabdanii jedhan. Ijoollee kana har'a barsiisan tokkichi barsiisaa tokko Bishooftuurraa ka wanni miidiyaadhaan deemu tokko arge. Ijoollee 45 warrarraa fudhatee bara 2016 fudhatee mana ofiitti galchee qo'achiisee qixa sirriitiin barsiisee 45 dabran kutaa 12 irraa jechuudha. Maashaallah baay'ee bareeda. Nama dabarseedha. Manni barumsa akkuma Oromiyaatitti mana barumsaa kuma meeqaa jenne
barataa tokkoon dabarsin sirri akkas jedhan manni barumsa guutamaa hawaasummaa amma booda isin fakkeenya ta'uu qabda maaliif isin jechuu fedhe haalli isin jirtan haala kana erga ta'e erganii dhamtanuu miidhama oomisha ijoollee teessan oomisha mana barumsa guutamaa hawaasummaa xiqqaati aanaa gololchaa mo'achuu qaba sirri haala dhukkee keessa jiru kanatti haala biyyee alaan daananii mul'atu kana keessa taa'ee injifataa ta'uu qaba manni barumsa guutamaa hawaasa yeroo kanatti illee mooraa hamilee arganna isin cinaa dhaabbanna wanta akkan sodaatina amma booda si wajjin jirra jabaadhaa isin jechuu barbaada. Ayyee asuma yaada tokko lama barsoonni dheerina waan ala kanallee manni kun waan viidiyoo waraabbannu qabna. Mee barsaa yaada yoo qabaatan isin itti dabaluu dandeettu harka waan isaatti wal qabate maayikii isin kenni. Isin fakkeenya di. Waan jaatu dha. Waan barsaa fakkaatu. Ayyee galatoomaa isiniin jedha. Inni guddaan qooda kanaan dhimma mana barumsaa. Mana barumsaa jechuun warshaa beekumsaa fi warshaa yookiin giddugala qo'annoo fi qorannoo addunyaa ceesisuu danda'u. Dhuunfaa ceesisee dhuunfaarraan hanga sadarkaa addunyaa ceesisuutti danda'u. Kana jettanii sadarkaa kanatti yaaddanii akka nama dhuunfaa tokkotti duula miidiyaatiinis ta'ee duula hirmaannaatiin gaggeessuudhaaf kaka'umsaa fi murannoo ittiin kaatanii dhuftanii ilaaluuf daawwachuu mana barumsaa kana maal fakkaata jettanii dhufuu keessaniif duraan dursee baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Olmaan keessan immoo bu'aa yaada keessanii rabbi isiniif haa godhu. Inni guddaan jedhamee jira kana dura wanni taa'amee jira. Manni barumsaa kun maalii kan jedhu sana itti dabalee ibsuu barbaada. Maaliin akkam jira? Manni barumsichaa hundeeffama isaatirraa jalqabee fakkeenya akka barsiisaatitti nama yeroo jalqabaatiif keessatti hirmaachaa ture. Keessas har'a waggaa 7ffaa isaa xumuruuf deema. Mana barumsaa haayiskuuliiti. Hanga guyyaa irratti sochiileen tokko tokko illee haa jiraatanii sadarkaa itti mana barumsaa jedhamu gubbaa tasumaayyuu hin jiru. Moggaasa maqaa guutamaa mana barumsa sadarkaa lammaffaa guutamaa hawaas jedhu kana bira kan darbee miti. Sadarkaa moggaasa maqaa bira darbee tajaajila mana barumsaa haayiskuulii fakkaatu kennaa kan jiruu fi kan tajaajila guutuu mana barumsaa kennaa jiru kan hin taane ta'uu isaati sirriitti. Mana barumsaati jenneetu yaamuudhaaf baay'ee rakkisaa kan ta'e. Innis dirqamnee haala rakkisaa keessa haala dheebuu haala ho'aa fi dafqa ol aanaa jiru keessatti dhaabbannee ijoolleellee dirqisiisne sadarkaa ulfaataa ta'e keessatti magaalaa keessaallee gara baadiyyaatti ba'eetti ijaarame waan ta'eef haala ulfaataa kana dandeenyee waggoota 7 gaggeessaa deemna. Sadarkaan amma irra jiru sadarkaa nuffisiisaa sadarkaa itti barsiisaallee uf jibbuu takka gubbaa ga'ee jira. Dhiibbaan kun immoo bakkaayyuu akka waan hin furamne tokkotti sammuu keenyaa amansiifni abdii kunnee biraa deebi'u. Qooda biraa deebineen sosochiin namoota tokko tokko namoota muraasaa fakkeenya isin dabalatee kaka'umsaan ka'amaa jiru kanaatiin abdii xiqqoo tokkoon keessa dhaabbannee hubannaa barnootaa kallattii jiru lakkoofsuma daataa guuchisuuf keessa dhaabbataa jira jechuu barbaadeen. Yaaddi obboleessa ammasii kaasan yoo bilaakboordiin gaariin tokko jiraate. Seentee laaltaafummaan kaastaa dhayitee bilaakboordiiwwan gara gadii jiru kan maal akka inni ta'es yoo subatta. Teessoo barataan keenya irra taa'u maqaadhaaf. Manni barumsaa gara alaa yoo deemteetti amma kaastee ilaaluu dandeessa waan ta'eef sirriitti bal'inaan viidiyoo kanarratti. Dhalataa gololchaa ta'ee dhalataan Oromoo akka qabsaa'aa Oromoo tokkotti kutaa jirtuun qabsoon yaadarraa ka'a. Yoo humna dhabde yaadaa fi viidiyoo kana sheer nuu gochuun iddoo ga'uu qabu akka ga'u qaama naatoo fi uummata Oromootiif dhala Oromoo as keessatti rakkataa barataa jiru kanaaf yaadu kamuu bira akka bira nuu ga'uuf viidiyoo kana ga'ee biraa yoo dadhabne quba keenyaan hirmaachisne qubaan cuqaasuudhaan sheerii nuu gochuu hin dagatina sadarkaan gargaarsa keenya achirraa eegaluu qabaa nu bira jiradha jechuun barbaada. Kanumaa galatooma. Barsaamee isinlee yaadamu kenna kanneen gabbaa'amee alatti kennitanam. Waraabnumnu mee as dhaabadhaatti yaadana kanatti achaa mul'atu.
Manni barumsaa kun mana barumsaa meeqa eenyu akka jedhamu mee kaasati namni tokko viidiyoo jidduun seenee waan laaluuf maayikii inni maqaa keessanillee ibsaatii barumsaa amma waa'ee isaa waraabaa jedhu kun barumsaa eenyu jedhama. Kam taate. Ayyee barsaamee eenyu isin jedhamu maqaa keessan? Ayyee galatooma jechaan barsiisaa Muusaa Ahmadin jedhama. Barsiisaa Muusaa Ahmadin jedhama. Egaa manni barumsaa kun mana barumsa guutamaa hawaasa sadarkaa lammaffaa jedhamee beekama. Haa ta'u malee manni barnootaa kun erga hundeeffamee waggaa torbaffaa isaati. Jalqaba isaa yeroo hundaa'u hawaasuma keenyatti haaluma mul'atu kanaan hundeesse isuma kana fakkaatechaa. Haa ta'u malee waggaa torban kana keessatti barattoota hedduu oomishee yuunivarsiitiidhaaf ergaatiin hin ture jechaadha. Akkuma jiru kanaan haaluma jiru kanaan awwaaruma kanaan ergaatiin hin ture. Haa ta'u malee amma maal barbaanna deeggarsa barbaanna. Namni bira dhaabatu barbaanna. Hawaasni Oromoo uummata Oromoodha kan biyya keessa jiru kan biyya alallee jiru mana barnootaa kana argee mana barnootaa kana akka nuuf deeggaran barbaanne jechaadha. Maaliif manni barnootaa kun barataa hedduu oomishuu fi rakkoolee hedduu qabaachuu isaarraa kan ka'e haaluma qabatama jiru kanaan mana kitaabaa hin qabu, kutaa ICT hin qabu, laayibiraarii hin qabu. Rakkoolee kana hunda qaba. Ifaan qabu, bishaan hin qabu, daandii hin qabu. Rakkoolee kana keessa taa'ee barataa keenya barsiisonni keenya kaas keessa jiran barataa kana barsiisanii barattoonni keenya yuunivarsiitii akkuma barattoota kaawwanii yuunivarsiitii kallattiin akka seenan deeggaraatiin hin turre rakkoolee kana keessa teenne amma immoo deeggarsa qixa sirriin barbaanne jechaadha. Hawaasni keenya hundi akka nu deeggaru akka nu bira dhaabbatan barbaannaa kan biyya keessa jiru kan biyya alaallee jiru. Maaliif manni barnootaa kun mana barumsa maqaa gootatiin hundaa'e ta'uu isaatiin maaliif dhaloonni sunillee dhaloota kana oomishuudhaaf dhaloonni kunillee immoo dhaloota boodatiif waan gaarii kaa'ee deemuu barbaada waan ta'eef dhaloonni keenya akka itti baratee borumootu maatii isaanii hawaasa kana jijjiiruu danda'an taasisuudhaaf kanaaf hawaasni keenya ayyee kabajamtoota jaalatamtoota keenya hordoftoota keenya kan addunyaa irratti jaalatan kan amma qopheessaa jirru kun dookumentarii miti fiilmii miti diraamaa miti piraank miti. Haayuudha. Mana barumsaa iddoo namatti argamu naannoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Golchaa magaalaa Haroo keessatti mana barumsa guutamaa hawaasa warri jidduun viidiyoo kana seentanii wagduu deebiira. Achitti argamna manni barumsaa kun akkaataa itti ijaarame seenarraa jalqabarraa beeknu nuti bu'uura kaa'e akkaataan manni barumsaa kun itti ijaarame as keessaa birri lamallee birriin immoo biyya alaatirraatti dhuftee injiru jechuudha ijaarama kana keessa akkasuma immoo mana barumsaatirraa moo biiroo barnootarraa birri lamalleen maragee argitan kana keessa hin jiru. Akkaataan itti ijaarre humna miskiina rakkataa keenyatti ijaarre tokkoffaa gaafsan namni maraguuf humna qabu maraggeedhaan hirmaataa ture. Namni maragu hangam takka akka jireenya gadadoo keessa ofii jiraatu ni beektan. Jireenya san dhiisee kan ofii dhuunfaa isaa deemee gara akkanatti maraguu dhiisee manumsaa kan humnaan hirmaatee qotee bulaan keessattuu seenaa musaa kana yoo yaadadhu ganda boonyaa kombeetii fi bulchaa Maamad Amaanoo fi Idris Gannaa namoota kan hedduu galateeffadha jechuudha. Wanti kun gaafsan nuti aangoo addaan qabnu dirqamaanii miti fedhiinanii muka ajaa'ibsiisuu muka as keessaa kana keessa Maamad Amaanootii fi gandi boonyaa kumbee harka olaanaa qabu. Gara maallaqaatiin immoo magaalaan Haroo shoora olaanaa qabdi. Kanaan ala gandoonni naannoo kanatti baratan baay'een kan gaafsan sun deegariin jiru. Kanaaf har'allee humna maraynee humna kennan godhame kan immoo warri simintoo hojjechuu humna isaa bilisaan hojjete gaafas akkas irra manni barumsaa kun warri gaafas waan biraa godhamne nuti gaafa gartee waan gaarii tokko nama dalagaa yaadannu duuba deebinee yaadanna. Idris Gannaa si yaadanna Maamad Amaanoo si yaadanna har'a maaltu isin duuba deebise. Sochii maguudhu dhabdanillee kun asumaan dhaamsa kiyyaa. Kan biraa immoo warri biyya addunyaa maal irratti argamtan kan viidiyoon kun si bira ga'e laayik sheer illee godhiidhe akkasuma immoo birrii xiqqoo qabnurraa akkaawuntii yeroo gabaabaa keessatti guyyaa muraasa keessatti qopheessine kan isinii dhiyeessu ta'a xiqqoo qabdurraa seenaa hojjennu manumsaa kana musaa qabsaa haa fakkeessinu isiniin jira. Asumaani sheeka. Dallaa mana barumsaa maal fakkaata manni barumsaa kun kilaasii meeqa kilaasiin ICT jedhamu kompiitara
hanqinaalee garaagaraa barsaalee nuyi jedhamanii asitti daawwattoota keenya. Anillee yeroo muraasaa waan beekurraa waan ibsuun qaba. Yoo naannoo kana ilaalte akkana gadi viidiyoo kana fuudhi. Manni barumsaa kun maal fakkaate yoo tilmaama isaa hiikaa isaa sitti kenne. Iddoo paarkii wayiitti warri paarkii eeguuf taa'e wayii waan keessa galu bosona wayii keessa. Haayiskuulii osoo hin ta'in akkasumatti fakkaata. Akka fakkaata. Yookaan immoo warri bineensa wayii kunuunsu wayii bosona keessatti ijaaramee fi akka tulluu dheeraa jechuun akka paarkii san keessa jiru san akkasitti bineensa bosonaa kunuunsuuf waan ijaarame fakkaata. Dallaa tokkoon qabu mana isaa dhuunfatu kee jiru mana wanni isaa mataa isaa qaba jechuudha. Dallaa mataa isaa qaba. Mee kan kilaasii meeqa akka qaban jiruuf kilaasii ja'a qabna. Kilaasii ja'a qabna. Sekshinii maa tokkoon barsiifna jechaadha. Ganama barsiifna. Kilaasiin isaa jaha biiroo takka qabna. Istaaf illeen isima tana. Kanaaf haalli kilaasii kennaa kilaasii jaha jechaadha. Kilaasiin tokko kana. Keessa ijoollee hagamtu barataa hanqina teessoo. Amma istaafiin kun mee istaafii biiroo afooshaa wayii xiqqishu wayiiti malee istaafii istaandardii mana usaa sadarkaa kanaan fakkaatu istaafii maa koo tokko faata bal'inni isaa ilaalamee barsaa meeqatu taa'uu danda'a. Amma biiroon dura taa'aa kennallee kanuma. Iddoon istaafii barsoonni kennalleen haara galfillee kanuma. Kanuma fakkaata jechaadha jalqaba irraa yookaan. Mee walgahii mee barsaa biiroo dura taa'aa jechuun bulchiinsa biiroo kanaati mana usaa kanaati mariin barattoota ciccimoo fi barsoota wajjin jiraachuu danda'a keessummaa isinitti dhufuu danda'a. Biiroon keessan teessoo sadii caalaan fuudhu hamma kana dhiphata akkamitti geggeessisuu mariin garaagaraa isinitti dhufu. Dhugaadha. Akkuma ta'een haala rakkoo keessa teennetumaan silaa kaayyotu caala waan ta'eef kaayyoo saniif deemna waan ta'eef asuma keessa teennee keessummaa nutti dhufanillee idduma kanatti mariitifnaa barataa kennallee barsoonni kennallee idduma kanatti mari'atanii marii keenya geggeessinee baruu barsiisuu keenya geggeessaa jirra jechaadha. Biiroo tokkicha kana qabdan. Kanuma qabna. Kilaasii jalqabaa tokko kana. Yoo namni akka tasaa bilbiladda jechuu fi teessuun godhiiseen. Okay, kilaasiin kun kilaasii kutaa 12ffaati. Saayinsii uumamaati. Barattoota kutaa 12ffaa saayinsii uumamaatu itti barata. Barattoonni saayinsii uumamaa barana waggaa sadaffaa arsaala qoruuf deemna. Barattoonni daree kana keessa barattoota hedduu direct university nu seenechaa. Manni barnootaa kun osoo akka kana jiru barattoota hedduutu direct remediaalii qofa osoo hin taane direct horii kallattiidha university seenan asitti baratanii jechuudha. Kilaasii tokko kan garaa jira. Kan itti aanu. Kanuma dabra kilaasii lammaffaan jira kanumatti dabraa. Ati girgidaan nu fuudhaa deemee asirratti. Mee manni nama dhuunfatu haroo keessa kanaa jiraatu. Barattoonni kan buutuun jiru kana malee. Ani jiru. Ni jiru. Kan buutuun jiru. Kan malee seennu? Asillee seenuu hin dandeenye. Jalasis hin jira. Asillee seenuu hin dandeenye. Barattoonni sadarkaa keessa maan jirre kana qofa baratanii? As daree kanatti makaman. Baay'een isaaniillee baay'een jiru bara. Isin dubbisuuf hin wayyamtani? Wata. Kam jirtan barattoota? Nagartani. Ayyee viidiyoo tokkotti. Ayyee kabajamtoota jaalatamtoota keenyarraa rakkoo mana barumsaa guutamaa hawaasa ibsina jennee duula miidiyaati. Warri argitan hundi dareen kun amma agan seena deqaa kudhanitti owwaa jira jechuudha. Baay'ee owwaa jira. Mee barattoota irraa nam tokko namni yaada nu kenne nam tokko lama hanqinni barumsaa kanarratti faasiliitiis ni guutee koompitara qabdanii daftara qabdanii wanni kitaabni gahaan jira manni kitaabaa gahaan jira moo bishaan qabamoo waan jiru irratti namni lama yaada sirraa fudhanna jenneeti. Namni sadeen tokko. Maikin tu kan urjir. Never. Kenal.
Achumayyuu dhaabachaa ta'uun ni fuudhama ayitii. Ayyee dursa maqaa kee akka kayyutti nuyi miti sanboota rakkoo moosaa kanaa waan jiru tokko tokko nuyi. Maqaan kiyya Saadiq Illaas Bunaa jedhama. Saadiq Illaas Bunaa jedhama. Eeshi. Manni barumsaa kun ifaa fi kompiitara iyyuu gabatee maantinu gabatee namni irratti baratu. Elementarii mattuu sana caaltuutti barannu. Elementarii tu gabatee sana caaltuutti baratu. Sana caaltuutti barannu. Amma yoo sana irratti barreessanii argan gabatee xixiqqoo sanii wayyaa sana irratti arginu. Immoo gisee manni dubbisaa hin jiru. Laayibirari hin jiru. Ifaan hin jiru. Bishaan hin jiru. Wannummaan manni barumsaa kun faasiliitii horii wanni inni qabu hin jiru. ICT kompiitara akkamii baratan? Waan takka waan ofii kitaaba irraa dubbennu malee waan kitaaba irraa argannu hin qabu. ICT kompiitara irraa argannu hin jiru. Kitaaboleen biraa kan dubbistan mishinariin garaagaraa wanni isin guutanii jira. Firiin takka hin jirtu. Wanni tokko kitaaba malee waan takka hin qabu. Ayyee kabajamtoota jaalatamtoota keenya nuyaa malata waan itti jiru waa'ee mana barumsa guutamaa hawaasa mallee warri jedhuun viidiyoo keessatti naannoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Gollichaa magaalaa Roota argama barumsa guutamaa hawaasa manni barumsaa maqaa qabsaawaa guddaatiin moga'e dareen isaa kana fakkaataa hojii isaa gabaabaadha lafti kun gammoojjiidha oo'ii isaa ol aanaadha barataan asii waan itti baratu hin qabu haaluma agartan kana barataan birallee yaada yoo qabaate nam tokko ittiin waa dabaluu mee nama birallee yaada fidhatte dubartoota keessaa shamarran keessaa rakkoo hima waan nama rakkisu kollee hin jiru sirriitti ibsaati misilleen viidiyoon kun furmaata ta'e harkumatti qabadhooti. Maqaa kee dursa nuti. Maqaan kiyya Silaa Shimmaan isaaniitiin jaama. Manni barumsaa kun rakkinnisaa akkuma agartan kana ni mul'ata. Ammas tokkoffaa rakkoo ifaati itti aansee rakkoo bishaaniiti. Laayibirarii illee hin jiru kitaabni dikshinariin garaagaraa akka dubbisanis hin jiru. Kompiitara uumamuun akkanaa kana akkamitti baratan siree mana musaa agartee yuunivarsiitii seenuudhaaf qophaa'aa jirtu. ICT bakka akkanuma kitaaba irraa dubbisnee baranna silaa garuu ifaan jiraate kompiitara ni baranna ture garuu rakkina ifaati kan hunda qabu. Bishaan oo qabdanii? Bishaan illee hin qabu. Yaa kabajamtoota jaalan keenya kan hojjaa manni barumsaa guutamaa hawaasa maqaa qabsaatiin moga'ee kana fakkaataa egaa kana caalaa silaa barattoonni yaada bal'aa qabu barsiisaa keenya kana fakkaata mana barumsa guutamaa hawaasa jechuun mee qabsaawwan kun eenyu bakka qabsaa ilaalaa kabajamtoota jaalatamtoota keenya kana piraankii miti kan hojjennaa jiru diraamaa miti immoo dookumentarii addaawii hojjechuuf miti mana barumsa guutamaa hawaasa jennee moggaafne kana cufaan ta'an isaa mee uummanni Oromoo osoo isin addunyaa maraata osoo qabeenya meeqa qabnu odoo maqaa sabboonummaa himan sabboonummaan huratti baasanii huratti baanii dhukaasuu qofamoo daandii dhufamoo isin sabboonummaa akkamitti beektan akkamitti hubattan kan jedhu illee dhibee sabboonummaa jechuun silaa barattoota saba jaalachuudha barattoota kanaaf daree mijataa ta'e ijaaruudha kanaaf yaada kana caalaa silaa kan dhiyeessu nu ta'a haa ta'uti barsiisaa keenya barnoota kun waan seenneef barattoota barsiisaa illee nu hojjechaa jenna galatooma horaa bulaa nagaa ta'a. Yoo rabbiin furmaata fide waan tokko tokko goone. Mee barsaa dallaa kana wanni kaasuu maayee dagamu lafti dallaa kana keessa mee waa'ee tokko duraanii dallaa kana keessa jiraachuu turre erga beenyaan kafalamee booda bal'aan immoo asiin achi silaa xiqqoochi fagoodha. Gara gadii kanaan sababa caasaan gandaatii fi warri gandaa dhiibbaa guddaa dhufe dhaabbataniitiin dallaa wanti addaan hin baasiniif eega gaafa safarameetiin beenyaan kafalamee irraa ka'e manni fincaanii tokkicha qabna hirmaannaa ummataatiin kan nu ijaarame kun Tanzaaniyaa gaddiisan keessa jira barsiisaan keenyaas barataan keenyaas dhiiraa dhalaadha. Reediin tokko dhume yoo keessa cileetanii fageenya irratti achuma irrattis fayyadamnaa jechuudha hundi keenyaaf. Si maaltu mijeessa barsoonni kompiirii harkaa qabanii barda abdo barattoota kanatu maallaqa qabaateetu waan kana mijeessamu barsiisatu mijeessamu bar mana musaa kana ijaaruuti kitaabitu miti shintii beetiin tun baay'eetu guddaa qabdu barsiisan bootaa akkana fakkaatu bootaa gizee bonaa dhufuu hin feene namni tokko dhaquunuu ittiin tolle bootaa oowuu isaa gubaa ta'e kan immoo bishaan hin jirre kana dhufee as ooluun isaatu wanta addaati jenneetti tilmaamna
manumsaa kun lafa bal'aa qaba warri addunyaa mararaan raawwatan manumsa kana dalleessinee jaarree miidhagsinee gochuun dirqama kennanna ayyee ani akka gara kootitti viidiyoo kana xumuruun barbaade akkam jettu sinsun yaanni haaraan niga waan bareeda ayyee walumaa galatti barsiisaa rakkooleen as dhufee isin daawwate kuni maal dhaamtanii fi asumaan immoo miidiyaan afrikeetti akkaawuntiin toroota mari'annee nama afurii ni banama akkaawuntiin irratti deeggarsaa kun kilaasiin akkaawuntii gurgurtaa kan qabu ijoolleen takka kilaasii tokko keessa namni akka barataa jiru Wanti fuute? miidhaa isinirra gahaa jiru walii qabaati waa'ee muraasnu kilaasiin nuti qabnu kilaasii ja'an kana keessatti giddu galeessaan barataan naannoo 100 takkaatu barata daree tokko keessatti akkuma isin agartan kana gaggabaaboodha kilaasiin kun baay'ee xiqqoodha walirratti wanti ati har'a amma ijoolleen baay'inaan hin dhufini kasilaati haga sanbanaa argame gaafa barataan keenya guutuun harcaatii maree dhufe barsiisaan bakka dhaabbatu hin qabu jechuudha keessattuu kutaa 9ffaa fi 10ffaa kana irratti jechuudha kanaaf sodaan nuti qabnu wanti kun baay'een baga nu laaltani sochiin kun as duras qaama mootummaatiif qaama gargaraatiin ka'aa ture akka akkas ta'e nu jalaan hafne rakkoo hamaa ta'e. waliigalaa kutaa 9 haga 10 jiran waliigala baay'inni gola kutaa nama meeqa? Gara nama 400 maalumaatti jalatti siqu. la bersama aga tokko dhibbaan goonaan nuti gara miidiyaatiin amma kallattii lamaan akkaawuntii keessanillee kan mamsallee nu kennitan maal isinif fakkaate gara dhuunfaadhaan namni dhuunfaa wayii akkasumatti galchuu barbaadullee haa galchu ni maxxansinaa jechuudha hashtag goonee namoota miidiyaan hedduu bira akka goone kan biraa immoo maqaa agartee faawundeeshinichaatiin namoota gargaaruu barbaadaniif akkaawuntii faawundeeshinichallee peejii fi linkii wanni weebsaayitii isaa hojii isinii maxxansinaa asumatti viidiyoo kennaa asumatti kan xumuru ta'a nagaa ta'a galatooma barsoonni keessanillee nu wajji dhamaatanii dhaabbatan hedduu isin galateeffannaa nagaa ta'a isin jenna wanni kun dhiibbaa